godhanii gabrootan rakkannaanii dirmadhu yaa rahmaanii. Bismillahi jalqabaa maqaa rabbii koo dursee maqaa isaa dhahuu tanaaf qalbii tiyya boorsee faaruu malee rabbii maal qaba yoon si faarsee yaa kan faaruun isaa dhumnee si faarsa deddeebisee ati faarfamuu tanaa gabrootan gammachiise rahmata keetti roobii warra diin sabachiise hongaawe warreen turre hongaawe warreen turre gaarii tana lakkise turree sunnaa rasuulaa tan qabsoodhaan nu geesse kan haqa kana dabsee jannatarraa ifmeesse jannata kee nu geessi atummaa yaa rahmaanii mukaasiliin kanaanii. Yaa rabbi yaa allahu yaa khannuu kanne diinii yaa rabbi yaa allahu yaa khannuu kanne diinii gama kee olee galii gabroota rakkanaanii dhimmadhu yaa rahmaanii. Maqaa keetiin jalqabee waan hin dubbachuu fedhu maqaalee maqaa olii kaniin akka abdadhu yaa hakiimu yaa rahiim atirra na kaayyadhu ansi malee waan biraa takkan gargaarsifadhu makhluuqa jinniinsi ani yoomuun abdadhu arrabarra naaf kaayi khayrii wannin dubbadhu gargaarsa kee harkannaan. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. دوبا إن شاء الله درسيتي نتهيكا قرآنا ربي نتنو قجلتو warra akka bu'etti itti qajeelee akka warri salafaa sahabaan rasuulaa itti fassarte fahamtetti rabbi nu haa taasisu. Darsiin teena taadhaa insha allah suuratul Masad, suuraa Masad aga rabbiin nu laaffisee laallaa jechuu insha allah. Duba obboleeyyan, suuraan tun waan irratti buute qabdi. Akkuma darsii dabarsine keessatti dubbanne, suuronni gariin yookiin aayonni gariin waan irratti buute qabdi, cufaa miti. Waan irratti buute suuraan takka yookiin aayaan waan irratti buute beekuun tafsiira waan sanii, tafsiira aayaa sanii, tafsiira suuraa sanii barachuuf akka malee waan nama qarqaaraati. Yoo san sii laafa in fahamtaa jechuu. Duuba suuraan tunillee waan irratti buute qabdi. Riwaayaa Imaamul Bukhaariin hadiisa Abdallah ibnu Abbaas nu odeesse, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama jedha Abdallah ibnu Abbaas. Kharaja rasuulli rabbii gaaf tokko hin bahee jedhe ilaa Baxahaan, gara diida Baxahaan jedhamu tokko. Buxahaan lafuma Makkaa keessatti jirtu, naannoo akkas jedhamee yaamamu jiraa jechuu. Achitti bahe rasuulli alamaa gaaf tokko. Fasa'ida aljabala fanaadaa, gaara ol koree lallabe ergamaan aalamaa: yaa sabaah, yaa dirmataa, yaa dirmataa, naa dirmadha akka jechuu, na reebaa akkas jechuun, rasuulli na dhaqqabaa waan akkasiiti. Fajtamacati ilayhi Quraysh, Quraysh rasuula gayyaate. Magaalaa keessaa manniin isaaniiti Makkaa keessaa gara amma diida rasuulitti ba'ee lallabu jiruutti, naa dirmadhaa rasuulli jechu jiruutti gabba'an. Faqaala, waan jedhan rasuulli rabbi waan jedhe: ara'aytum in haddathtukum an aduwwin. Duuba riwaayaa biraatitti obboleeyyan, namni ufii danda'e ufii deeme. Warri gurguddaan, warri dadhabe ammoo gabroota ergan. Mee gara iyya kanaa nama naa dirmadhaa jedhuu kanatti deemaa jedhanii gabroota ergan. Warri danda'e ufumaa dhufe bakka iyyaa san, bakka Rasuulli lallabu san, alayhi salaatu wassalaam. Duuba Rasuulli namni walitti qabamee ittillee himuu dide. Nuu himi dhufnee jennaan, Rasuulli yaa sabaah, yaa dirmataa akkanuma jedha. Eega isaan heddummaatanii walitti qabamanii amma ergaa ofii dabarsate Rasuulli alama, alayhi salaatu wassalaam. Duba wanni Rasuulallee kana taasise, obboleeyyan, Rabbi Quraana irratti buuse: wa anzir ashiirataka al-aqrabiin. Yaa Muhammad, dinnii ni gorsi warra sitti aanu, gama kankee, gama faamilii kana gorsii irratti Rasuulli gaara sanii bahee lallabee jechuu. Duuba Rasuulli Rabbi isaa walitti qabamnaa waan jedheen: ara'aytum, mee naa odeessaa, in haddastukum an aduwwin, yoo aduwwii tokkorraa isinii him isini ganamfate, aw mamsaaytum, yooki aduwwiin kun isinitti dhiisifate, kunoo ganama kana isinit duuluuf jira, yooki halkan kana isin jala bulee jira, halkan kana isinit duulu jira yoo isiniin jedhe, akuntum tasduquunii, na dhugeeffattan moo akkam jedheen Rasuulli? Dhugaa dubbatte naan jettanii jedheen Rasuulli alama, alayhi salaatu wassalaam. Qaaluu na'am, ee ergamaa Rabbi, si dhugeeffan, takkaa waan dharaa, takkaa dubbii kijibaa sirraan argine, si dhugeeffannaa jedhaniin Rasuula, alayhi salaatu wassalaam. Qaala, ergamaan Rabbi waan jedhe: fa innii nadhiirun lakum bayna yaday cazaabin shadiid. Bag eegi akkas taate, cazaaba fuldura keessan jiru ka guyyaa qiyaamaa qunnamuuf jirtan, yoo kufrii kanarratti duutan, yoo waan an dhufeen islaamummaa tana hin qeebalin, azaaba kana isin dura jira, kanaan isin dinniinaa jedheen Rasuulli alama, alayhi salaatu wassalaam. Faqaala Abuu Lahab, abbaan Lahabii ni jedhe, amma abbaan Lahabii ni jedhe: alihaadhaa jama'atana, gurbaa tanaa walin nu qabde jechuma tana, qaraa magaalaa keessattuu tanaan nu dhibde, tanaan gurra nu duuchite, ammallee iyyitee naa dirmadhaa jettee nu dhufnee jennaan, ammallee tanuma nu himtaati. Tabban laka, harki si haa citu, harki si haa cituuti, tanumaa walitti nu qabde. فأنزل الله سبحانه وتعالى: تبت يدا أبي لهب وتب. ربي نچرتي gabbuuse suuraatan. Duba obboleeyyan, jaarsi kun, abbaan Lahabii kun, abbeera Rasuulaati. Maqaan isaa Abdu Uzzaa ibnu Abdulmuxalib jedhaniin. Abdu Uzzaa ibnu Abdulmuxalib obboleessa abbaa Rasuulaati. Rasuulli abbeerota afur qaba. Afur keessaa lama islaama, lama kufrii irratti duutee jedhan. Lama kufrii irratti duutee jedhan. Lama ammoo islaamummaa qeebaltee, islaamummaa keessatti illee gahee nama islaamaa irraa fedhan baatee duute. Lamaan islaamummaa, obboleeyyan, tokko Hamzaa ibnu Abdulmuxalib, namuu ka beeku, Rasuula qarqaaruu keessatti, gaafa Rasuulli hijiraan bahin Makkaa keessatti, eega Rasuulli bahee dawlaa islaamaa Rasuulli Madiina gadhaabe, achi keessatti gahee inni islaamummaa tanaaf ta'e ka namuu beeku. Gaafa lola Uhudii du'ee jechu. Abbeera Rasuulaati ka islaamaa tokko san. Ka lammaffaa, obboleeyyan, abbeeraan Rasuulaa ka islaamaa Abbaas ibnu Abdulmuxalib, abbaa Abdallaa jechu, ka amma bahru haadihi ummaa ka jedhaniin, kan sheeka ummata kanaa bahara jedhaniin. Ilmi isaa irraa tafsiira fassaruu keessatti namni isa dhiyaatu hin jiru. Sahabaa Rasuulaa keessa namuu waan adda addaa qaban. Hadiisa odeessuun namni Abi Hurayra dhiyaatu hin jiru. Abdallaa ibn Abbaas duuba hadiisa odeessuudhaan nama gahee hin qabne sahabaa keessaa fi eega sahabaatiillee jechuudha. Duuba abbeeronni lamaan Rasuulaa, alayhi salaatu wassalaam, ta islaamaa Hamzaa ibn Abdulmuxalibii fi Abbaas ibn Abdulmuxalib. Warri lamaan kun warra islaamummaa fudhatee islaamummaa irratti du'ee jechuudha. Lamaan ammoo osoo hin islaamahin duute. Kufrii irratti duute. Tokko nama kana ka aayaan tun irratti buute, suuraan tun irratti buute. Abaa Lahabii kana. Abdu Uzzaa ibnu Abdul Muxxalib maqaan isaa kufrummaa irratti du'e. Abbeera Rasuulaati. Ka lammaffaa jaarsa Rasuula guddise. Abbaa Ali ibn Abi Xaalib. Abi Xaalib ka jedhaniin ibnu Abdul Muxxalib isa jechuudha. Warri lamaan kun Abii Lahab yookiin Abdu Uzzaa ibn Abdul Muxxalibii fi abbaan Xaalib warri lamaan kufrummaa irratti duute. Qissaa jaarsaallee namuu ni beektan akka inni kufrummaa irratti du'e didee saahibban isaanii warri akka Abaa Jahl fa'a warri kunniin bira galanii gaafa jaarsi silaa shahaadaa qabachuuf ta'u dhoowwanii akkasitti saahibban hamaan sunniin abbeeraa Rasuulaa kufriidhaan addunyaa tanarraa gara aakhiraatiitti deeme jechuudha. Akkasuma wali Rasuula alama alayhi salaatu wasalaam Rabbii kiyya sii kadhadhaa jedhe. Maa lam unha anhu waan Rabbiin kaafiraaf hin kadhatin jedhee na dhoowwiniin sii kadhadhaa jedhee Rasuulli eegasi Rabbiin dhoowwennaan dhaabbate ammoo sababaa kadhannaa Rasuulli isaaf kadhateef jecha ibiddi isaa xiqqa irra xiqqaan nama ibidda seenee gubatu gama kaafiraatii isa tahe jechuudha. Dhamala xiqqoo ibiddaa tana miila isaa kana faana isaa kana jala kaa'anii dhooqqoo faanaa kana jala kaa'anii oo'a bee barbadaa dhamala tokko saniin sammuun isaa tun koxxi jedhe Rasuulli. Dhamala tokko faana jala kaayaniin sammuun danfite obboleeyyan. Mee ibidda guutuu yoo keessa nama naqan namni sun akkam ta'a? Kan hin duune. Ka hin duune, ka waqtii kana keessaa baataan isaaf hin jirre hagam gubataa jechuudha. Duuba abbeeronni Rasuulaa arfan tana lama Islaamaa lama uduu Islaamummaa hin qeeballe du'anii jechuudha inshaallah. Duuba obboleeyyan aayaa waan kana irratti buute. Abbeera Rasuulaa irratti buute. Mee diinii Islaamaa kana haa laallu. Mee diinii Islaamaa kana haa fahamnu. Maal nu garsiisu jira? Firoomni hin jiru. Abbeera Rasuulaati. Obboleessa abbaa Rasuulaati. Firoomni hin jiru. Rabbiin maqaa dha'ee Quraana keessatti ibidda seenta jedheeni abbeeraa isaatiin. Aayaa hin shaaramne, suuraa hin shaaramne, haa guyyaa qiyaamaatti ka Islaamaaf kaafirri qara'u irra buuse. Duuba wanni atti nuu galuu qabu yoo diinii fahamne yoo diiniin nuu gale nam kiyyaa abbeeraa kiyyaa dhugaa jechu. Nama kiyyaan ati harka irra qabattu aga hin jirre. Rasuulli silaa hin dhossaaf. Hin dhossaaf sila. Abbeeraa isaati ka. Rabbiin arrabsu jira. Aayaa hin shaaramneen arrabsu jira. Kanaaf Qur'aanni kun Rasuulli aalamaa shari'aan teen haga isiin haqqii daladdu nama kamuufuu waan isaa kennitu haga firummaaf waan kanaan walirra dhaabachuun hin jirre nu garsiisaa jechuudha. Duba inshaallah isiin waan kana irratti buute gama tafsiiraatitti dabarra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب تبت citte jechu kuma reefuu dubbanne abbaan lahabii Rasuulli abboo azaaba guyyaa qiyaamaatiin isin dinniinaa islaamawaa islaamummaa fudhadha Rasuulli jennaan alihaazaa jama'atanaa tabban laka gurbaa Muhammad tanaa walit nu qabde harki si haa cittu. Hadhallee asi baate tanuma jetta. Qaqara qe'ee keessatti biyya keessa deemtee kanaan gurra nu duuchite. Ammallee diida baate akka nama waan haaretti nu himu hadhallee tanuma dubbatta. Tabban laka harki si haa citu. Rabbi isa deebisee tabbati citte jedhe laal. Yadaa harki Abii Lahabin harki abbaa Lahabii citte ta Muhammadiitii miti jedhe sallallahu alayhi wasallam Rabbiin. Akkatti Rabbiin Rasuula irraa deebisu laalaa obboleeyyan. Kaahine jedhaniin maa huwa bikaahinin lakki inni raagaa miti. Saahire jedhaniin maa huwa bisaahirin lakki inni hin falfalu. Waa meeqa jedhaniin Rabbiin irraa deebisa. Ufii tiffata obboleeyyan. Duuba namni kunillee Rasuulaan abbeeraan isaa tabban laka yaa Muhammad jennaan harki si citte jechuun kasaarte jechuu beeki. Harki muramiinsa kanaa miti. Kasaaruu itti fedhe. Kasaaraa itti fedhe malee citamiinsa yookiin kutiinsa harka nama kutan kanaa miti ma'anaan. Tabbat citte. Yadaa harki Abii Lahabin harki abbaa Lahabii citte. Muraanni hoongahe jechu. Hoongahe abbaan Lahabii. Muraada dhabe. Waan yaadu irraa cite. Akka jechu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tabbati citte yadaa, harki lamaan Abii Lahabin, harki lamaan abbaa Lahabii citte jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Tabbati citte yadaa, harki lamaan Abii Lahabin, harki lamaan abbaa Lahabii citte. Watabba, citiitii citte, citiitii citteedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Muree himu jira. Laal kasaariinsa kasaaree abbaan Lahabii Uzzaa ibn Abdul Muttalib in kasaaree jechuu jira Rabbiin. Maa aghnaa, homaan baane. Maa aghnaa, homaa isaaf hin baane jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maa aghnaa, homaa hin baane. Anhu, abbaa Lahabii kanaaf homaan baane, isan qarqaar. Maaluhu, horiin isaa. Nama horii qabu namni kun, nama horii guddaa qabu taajira. Wannummaan akkanatti isaa haasaa balleesseeyyuu, kabajaa isa dhoowweeyyuu, horii kana hedatan. Kanaaf maaluhu, horiin isaa womaa isaan baane, ibidda jalaa isan baafne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maa aghnaa, homaan baane. Anhu, isaaf, abbaa Lahabii kanaaf homaan baane. Maaluhu, horiin isaa, qabeenyi isaa homaa isaan baane, ibidda Rabbii jalaa isa nan bifne. Wamaa kasab, khayriin inni dalagatellee. Silaa khayrii wani dalagataniif, wani sadaqataniif, wani soomaniif, wani toltuu dubbataniif, boru waasii haa baatuuf, addunyaa irratti galata isii argachuuf, ta abbaa Lahabii homaa hin baane Rabbi. Maali jennaan duuba, homaa kasaba, khayrii inni dalage. Suweybaa jedhanii gabritii takka jira, warra hoosifte, Rasuula fallee hoosiftee jirti. Isii bilisoomsee jedhan. Silaa namni nama bilisoomse, hadiisa Rasuulaa sahiihaan ka dhufe, humni nama sanii cufti humna nama bilisoomsee ibidda keessaa baasaa jedhe. Harki harka baasaa jedhe, miilli miila baasaa jedhe, mataan mataa baasaa jedhe, hattaa qaamni saalaa qaama saalaa ibidda keessaa baasaa Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Duuba ka abbaa Lahabii yookii Uzzaa ibn Abdulmuxalibii bilisoomsuun inni isii bilisoomse womaa isaan baane, wama takka isaan baane Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Maa aghnaa, homaan baane. Anhu, Abii Lahabii kanaaf homaan baane. Maaluhu, qabeenyi inni ittiin uf dhaadatu kun, an nama horii qabu ka jedheen ufiin dhaadachu jiru kun, Rasuula irratti uf ittiin guddisu kun, homaan baane, ibidda jalaa isan baafne jechu obboleeyyan. Wamaa kasaba, dalagaa inni dalagatellee, khayrii inni dalagatellee ibidda jalaa isan baaf. Wamaa kasab, khayriin inni dalagate ibidda jalaa isan baaf. Suwaybaa bilisoomsee jenne. Bilisoomsuun inni gabrittii tana bilisoomseef, khayronni biraa ta inni qabu ta dalagate ibidda jalaa isan baafne. Wamra'atuhu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sayaslaa, ni seena. Naaran, ibidda seena. Sayaslaa, ni seena. Naaran, ibidda seena, seenuuf jira guyyaa qiyaamaa. Naaran, ibidda seena. Zaata lahabin, ka belbelu, ibidda dhaamaa miteedha Rabbiin. Ibidda belbela, ibidda bobayaa kana seenaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaan Lahabi. Obboleeyyan, mu'ujizaa ajaa'ibaati as jira. Suuraan suuraa Makkaati. Osoo Rasuulli hijiraan bayin suuraa buute. Makkaa keessa jira Rasuulli. Hattaa gama duraatitti yeroo Rasuul akkaan rakkisu jira san keessa buute aayaan. Achirraa qabee haga Rasuulli Madiinaa galee islaamummaa tana geggeesse keessatti nama islaama ilaale. Hattaa abbeeraan isaa tokko Abbaas in islaamaye. Gaafa lolaa Badri qabamee booji'ame. Badri jechuun eega Rasuulli Madiinaa galee lola ta'e. Khaalid nama ba'da sanii islaamaye. Amr ibn Aas nama ba'da Rasuulli Madiina galee islaamaye. Gadi dhiyaatu obboleeyyan, namni eega Rasuulli Madiina galee islaamaye. Eega suuraan tun buutee jechuudha. Namni islaamee gadi hin dhiyaatu, lakkoofsa hin qabu. Dhiiraa dubartiin, xiqqaa guddaan, gabraa bilisaan lakkoofsa hin qabu. Hatta abbaan Sufiyaan warra gurguddaa Rasuula dhibaa ture hin islaama'e. Jaarsi kun hin islaamofne. Maal si garsiisu jira? Mu'jizaa. Rabbiin asitti in seenaa jedhe laal. Naaran ibidda seena abbaan Lahabii. Zaata lahabin ibidda belbelaa ta'e, ibidda bobaa ta'e seenaa. Kanaaf Rabbiin gaafa uumu akka inni hin islaamofne waan beekuuf aayaa tana jala sararee akka abbaan Lahabii ibidda seenu Rabbiin gabbuuse. Mu'jizaa Nabi Muhammadii Rabbiin kenne keessaa tokko jechuun waan ati arguu qabdu. Uduu silaa abbaan Lahabii islaamaye ba'ada suuraa tanaa silaa yookiin suuraan tun shaaramuu qabdi. Ka'uu qabdi. Ha guyyaa qiyaamaatti deemuu hin dandeettu. Maaliif jennaan nama islaamayee islaamummaa seene ibidda seenaa waliin hin deemu ka waan wal faallessaati. Kanaaf Rabbiin akka inni hin islaamomne waan beekuuf aayaa osoma Rasuulli jalqaba islaamummaa isaarra jirutti jaarsi kun abbeeraan kan kee kun ibidda seena jedhee jala sararee kufrima keessatti du'e jechuudha. Mu'jiza waan beeku qaba. Sayaslaa seenuuf jira Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Sayaslaa hin seenaa jedhe abbaan Lahabi. Sayaslaa hin seenuuf jira abbaan Lahabi naaran ibidda seenuuf jira. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti abbaan Lahabi zaata Lahabin ibidda akkam jennaan sifaan ibiddaa belbelaa ka ta'e, zaata saahiba Lahabin bobahaa ka ta'e, ibiddi sun ibidda akkanaa seenaa jedhe Rabbiin abbaan Lahabi. Wamra'atuhu, haati manaa isaallee, niitiin isaallee ibidda seentii achi deebiti. Haati manaa isiyaa tun maqaan isii Ummu Jumayli jedhaniin akkasi beekamte. Maqaan ammoo Arwaa bintu Harb ibnu Umayya wahiya ukhtu Abii Sufiyaan. Maqaan isii Ummu Jumayliin beekamti, haadha Jumaylii jechuudha. Maqaa isiin yaani kuniyaan isiin ittiin beekamtu Ummu Jumayliin beekamti. Maqaan isii ammoo Arwaa bintu Harb ibnu Umayya. Arwaa maqaan isii. Niitii abbaa Lahabii tana maqaan isii Arwaa bintu Harb. Arwaa bintu Harb ibnu Umayya, obboleetti abbaa Sufiyaan. Abbaa Sufiyaan namuu ni beeka. Eega Islaamaa illee nama Islaamummaa tanaaf waan guddaa ta'e, jihaada hagasii lagdeeme, Islaamummaan durallee waan inni Rasuula dhibaa ture, waan diinii Islaamaa tan inni qancarsaa ture, dadhabee gaafa fatii Makkaa harka kennatee Islaamummaa fudhate. Obboleetti isaati. Arwaan bintu Harb, Abi Sufiyaan ibnu Harb obboleeyyan. Maqaan isii tan. Duuba isiin tun obboleeyyan Rasuula dhibdi. Qoree karaa keessa guurti. Rasuula manaa galu. Rasuula masgiida deemu. Karaa irratti, qoree karaa irratti, ibidda karaa irratti, karaan Rasuula dhibaa turte. Mana keessaa namni abbaa Lahabii akkanatti dhaabee akka Rasuulli diinii kana hin geggeessine dura dhaabbatu tokko isi. Kanaaf Rabbiin isaaf isiillee walitti qabee ibidda seentanii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wamra'atuhu, niitiin isaallee ibidda seenti jedhe Rabbiin. Hammaalatal haxab, hammaalata kabaattu taate. Al-Haxab qoraan ka baattee karaa gubbatti Islaamaaf Rasuula dhibdu taate gaaf addunyaa gubbaa jirtu. Gaaf addunyaa gubbaa jirtu hujii isiin ittiin beekamtu Rabbiin nu hime. Hujii jaartiin tun Arwaa bintu Harbi ta jenne tun ittiin beekamtu hammaalatal ka baattu taate jedhe Rabbiin. Al-Haxab qoraan baattee karaa gubbatti. Kaanat tada'u shawka fi xariiqi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Karaa Rasuulaa irratti qoree kana guurtee akkasitti Rasuula Rabbii ka dhibdu ta'ee jedhe. Kanaaf hujii isii addunyaa gubbatti dalagaa baateetu sanii jechuun insha Allah. Fi jiidihaa, morma isii keessatti Rabbi. Fi jiidihaa, morma isii keessatti, hablun haada jiraadha Rabbiin. Hablun. Haada jiraa jedhe. Hin hidhanii jechu qoornya'anii akkanatti miilaaf harka ol deebisanii mormatti ol hidhan. Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam eebjuudhaan riba keessatti manaamaan si qoornya'anii harkaa fi morma yoo akkana ol deebisanii hidhan, sun sifaa warra ibidda seenuuti. Nama ibidda seenu akkas hidhanii ibidda darbanii irraa maganfadhaa jedhe Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam eebjuu keessatti hidhaa akkasii yoo garte. Ammoo ka akkanatti si hidhan, harka lamaan callaa akkana walis si hidhan yoo garte, sun sabaata diinii islaamaa irratti garsiisa. San itti gammadaa, du'aa'ii godhadhaa Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf in qoornya'anii jechu, harkaaf miila wali hidhanii morma akkana ol hidhan, akkas ibidda darban. Khuzuuhu fagulluu thumma aljahiima sallu, akkuma Rabbiin Quraana keessa jedhu, qabaa hidhaa, eegas illee ibidda darbaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba sifaan warra ibidda seensanii akkasi qabanii itti darbanii jechuudha. Duuba fi jiidihaa, morma isii keessa ittiin hidhan jechuudha. Hablun haadat ta'ee jedha Rabbiin. Hablun haadat ta'ee jedhe, min masadin, ka sansalata shiboo irraa ta'e. Sansalata qal'aa akka liifaatitti, yaani quuncee timiraatitti qal'isanii fooyan. Maaliif jennaan, haanni ittiin nama hidhan kun, obboleeyyan, akkuma qal'ataa deemuu gad deemuun nama dhukkubsa. Akkuma qal'atuun nama dhukkubsa. Akkuma furdataa deemuun dhukkubni isaa nama laafa. Yoo amma haada furdaa tokkoon fuudhanii si hidhan, nyaatiis inni si nyaatu in gooma wayyaa ka qal'aa irra. Qal'aa yoo si hidhan ammoo socho'uun lubbuu siif. Maaliif jennaan, si seena. Si seena, si dirmammeessa, si nyaata, si dhukkubsa. Kanaaf qal'aan hidhan. Fi jiidihaa, morma isii keessa, Rabbiin jaartii tan Arwaa bintu Harb, Ummu Jumayl, imra'atu Abi Lahab, isii tana fi jiidihaa, morma isii keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hablun haadat ta'ee jedhe, min masadin, ka sansalata irraa ta'e, sansalata irraa ka ta'e, xawqun min hadiid, sibiila irraa ka ta'e haada kanaan hidhan. Masad jechuun quuncee timiraati. Duuba maaf akkasi fakkeeffamennaan, qal'inna irraa sibiilli kun akka haada fooyaa quuncee timiraa irraa fooyamee fakkaataa jedhan. Kanaaf sanitti fakkeeffame malee quuncee timiraatii miti, sibiila. Abdallaa ibn Abbaas faatu akkasitti fassaree jechuudha. Sibiila irraa, shiboo irraa ta'e. Duuba akkasitti hidhanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibiddatti warra kana darbaa jechuudha. Duuba obboleeyyan, Abdallaa ibn Abbaas waan nuun jedhu, lammaa nazalati tabbati yadaa Abii Lahab, suuraan tun buutee jennaan, suuraan masadii tun Rasuula irratti buutee, abbaan manaallee ibidda seenaa, haati manaallee ibidda seentii, warri abbaa Lahabii kun jechaa Rabbiin buuse. Amma jaartiin tun aarte, Arwaa bintu Harbii tun. Mujumeyri ta jedhaniin tun aartee gama Rasuulaa gad dhuftee jedhe. Jaa'at imraatu Abii Lahabi wa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam jaalisun ma'a Abaa Bakri. Gurbaan kun amma woma hojjetu dhabee ibidda seentan nuun jedha. Rasuulli Abbaa Bakrii waliin jira. Silaa isiin Rasuula hadhaa akkasiititti waan hamtuu gootee galuu feeti. Rasuulli isiin woma asumaa innummaan callaa waa hojjetu seeti. Aga tikni Rabbii bira jiru quban qabdu isiin. Duuba obboleeyyan, Rasuula gad dhufte. Abbaan Bakrii bira jira. Faqaala lahu Abuu Bakr, abbaan Bakri Rasuulaan jedhe. Law tanahayta laa tu'dhiika bishay, yaa Muhammad, yaa ergamaa. Abbaa Bakri Rasuulaan jedhe. Yaa Rasuula Rabbii, osoo xiqqoo jaartii tana yalaa achi siqxee dhokatte, silaa sin rakkiftu bar, silaa arraba hamaa jettee sin arrabsituu bar, yaa ergamaa Rabbii. Xiqqoo karaa irraa achi jettee hoo, jalaa dhokattee hoo. Akkana jedheen. Duuba Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, faqaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, innahu sayuhaalu beynii wa beynah, wallaahi Rabbiin anaaf isii akkanan argine godhaa jedha. Rabbiin isii tana akka isiin na hin argine godhuuf jira, yaa Abbaa Bakri, nan argitu jedhe Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Danda'a jedhe Rabbiin kiyya isa irratti, akka isiin nan argine godhuu irratti Rabbiin kiyya danda'a jedheen. Duuba obboleeyyan, fa'aqbalati hattaa waqafati alaa Abii Bakrin, dhuftee Abbaa Bakriitiif Rasuulli ka waliin jiran. Abaa Bakrii gubbaa dhaabatte. Faqaalati, waan jetteen, yaa Abaa Bakri, yaa Abbaa Bakri, haajaanaa saahibuka, saahibni kan keenuu arrabsaami. Anaaf abbaa manaa kiyyallee ibidda seentanii, suuraa akkanaatti narra bu'ee, aayaa akkanaatti narra bu'e jedhee qara'aami. Faqaala Abuu Bakr duuba, faqaala Abuu Bakr: laa warabba haadha albeyt maa yantiqu bishicirin walaa yatafawwa'u bihaa. Faqaalat: innaka lamusaddiqun, lakki, rasuulli dhugaa dubbate, waan isin arrabsu hin jiru, waan shiirii isin baase hin jiru, rasuulli dhugaa dubbate, waahi itti bu'e. Laa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa, rabbi jedheeni, wama rabbiin isa beeyse jedhe. Lakki, rasuulli isin arrabsine, aayama gubbaa bu'e, an nama san dhugoomsu jedha abbaan Bakri. Duuba isin obboleeyyan, فقال: لا ورب هذه البيت ما ينطق بشعر ولا يتفيأ. فقال: إنك لمصدق. فلما ولت قال أبو بكر: ما على عرتك؟ قال: لا، ما زال ملك يسترني حتى ولت. Sin garree jedheen abbaan Bakri. Rasuulli bira taabee fagoo walirraa hin jiran. Sin garree? Ee, nan garre. Beekta, malaayikaan na sattaru jira, nan argituu. Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Duuba obboleeyyan, rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rasuula akkasi gaafsanillee rasuulli achiin rasuulli yaani gaafsanillee rabbiin akkas isa tissee. Isiin silaa rasuula dhaa'uuf yookiin arrabsuuf jecha hamaa jechuun itti gad dhuftee, rabbiin gaafsanillee isii rasuula tissee akkasitti baasee jechuudha. Duuba aayaan muujizaa akkuma reefu dubban, rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam haga nabiyyii dhugaa ta'e, haga nabiyyii ifa bayaa ta'e, rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam aayaa nu garsiiftu jechuudha. Maaliif jennaan, warri kun hin islaamne. Jaartiin hin islaamne, abbaan Lahabii Abdu Uzzaa ibn Abdul Muttalib hin islaamomne, warri lachuu kufrummaa irratti du'anii, akkuma rabbiin quraana keessatti rasuula irratti buuse, warri guyyaa qiyaamaa ibidda kaseenuun ta'anii jechuudha. Inshaallah darsii teenya ta hadhaatiif yoo rabbi fedhe asuma irratti dhaamna. Inshaallah guyyaa biraa suuraa Nasrin haga walitti deebinutti nagahan nu tura. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.